أبي هجي وما أنا سبب رئيسي ولي كبا وأنت كان قد أنا إتين أوكي يدي ولين إيه قال قال كان سوقي بله سوقي إني بله ثم بله ما نشاي ما نبونا ما نشاتي بله ما نشاتي كان كسرتي نيرك من نجاي فيدا مو لابد كم دوبرتون نرجع مو قبضة شيء كسرتي دوبرتين يا شو قبضة رجع دوبرتين تون كنوا بيتني بكا نما بيتتن كنا ولا مو يلاني تيني بكا ونو تي يجورا ورا ونو خلا بيتاتي إيه سما إسي نما هم بيني وي بيتاتي بكا يجول جرامي إيه سما إسي نما هم بيني وي بيتاتي كاي تبيتاتي تنجده مال قدا تبيتاتي تنجده مالك أنفود إيه قدين زاري إسي نما بيكو ميتي برنامج إيه نما إسي هم بيني كان yoo galeeniti suuraa kaasee kuno intala kana qaxareetiin jedhe dheetta agarsiisu kuno waan akkana jirtu wayiti waan gurraatti ceffarritti wayiti galee ceffarritti waan gurraatti wayi rabbiin kee jette naan jedhin wallaahi jibba namaati yookaan rabbuma tuume honnoodhaaf hin jennedha waan ilma namaatiif isin hin jedhe kazzaa maal goote gaafa kaan okee jettee isinitti hin dhiifte hagma daladdee hojjette namni kun beekaaree namni waa wal keessaa qabu wali bu'uun dhabu yeroo amma nama waa wal keessaa hin qabneef nama waliin abdannetu iyyuu walitti hin buune malee nama tokko nama waa takka irraan kaanne wayii nama boruuf hin abdanne wayii yookaan amma nama jireenya wayii wal keessaa hin qabne wannummaa walitti si buusuun tokko hin jiru daangaa eddee fi jiraata daangaa si eegee waliin jiraata waluma bu'anii walitti wanna jejjedhanii walitti yeroo dheeraa walitti deddeebanii walitti lolanii wal araaramanii walitti lolanii wal araaramanii wal lolanii wal araaramanii waliin turan gaaf kan maal godhadhee isima gaafa duraa birrii isiitiin bitee fide tana niitii godhatee itti galuu eegale. Isima gaafa duraa birrii isiitiin karaa gubbaa bitee galeen tana niitii godhatee itti galuu eegale. Itti galuu eegale ara ijoollee waliin mana galtee ijoollee irra kophatti baasee amma mana isii kana galchee amma fide haadhaaf abbaatti waame nikaa kun dhixxime. Isiin achi teetti. gaafa kan oduu wayi dhokatti ile garaa jalaan odeessaa yeroo odeeffataa yeroo finni guddisaan dhokatu dubbiin isii geette. Dubbiin isii geette hin gaafattee gaafannaan quraana qabatee itti kakate. Yoo an dubbii kana waan kana godhee jiraadhe quraanni kun na haa gadhee quraana qabee itti kakate. Quraana qabee na kakatee naan jette. Jennaan hayyee. Quraana qabee si kakate wanni quraana rabbii caala hin jiru dhiisi tawakkaltu jedhiiti dalagadhuun jedhe. Ammallee aadaa isii tanaan niitii qabaa niitii tiyyaan adda bahee jira jedhee ni jira beeki. Ishii amma waliin galu tanaan. Halkan silkii jalaan kaasu. Halkan silkii na jalaan kaasu wanni kun dhugaa dhattee quraanuma inni qabee kanatti illee amanuu dadhabde. Gaafa kan kaatee osoo maata akkasatti hin himin Finfinneen gabuutee heloo jettee kottu na fuudhi. Allakki dhufee sin fuudhuu miidhuu eebbada malee eessatti si gala. Manuma kiyya daaraa keessaa baay'isan ittiin nagalta. Achumatti hin nagai daarama keessaa baay'isan ittiin. Kama waa takka osoo goon itti galaru san ittiin nagalta. Achuma gala kottu na fuudhu. Fuudhuu didee obboleessi isaa dhaqee fuudhee natti na sin galinaadhe. Attam godhanii taan mana keessaa qaba. Ulfatuun atteessa keessa. Asaba eessa keessa. Mana obboleessaatti ittiin galuudhaaf haga mana sii sirreessinuuf keessummaan nu dhufaa maalidha haga wanna jennu jedhani mana obboleessaatti ittiin galuudhaaf ka'an. Didde mana obboleessaa illee abadan du'ee bada malee jette. Manuma kiyya sanii galu malee. Isii ulfaa san keessaa gad harkisanii isii san fuudhanii mana obboleessaa sanitti ol galchan. Isii mana obboleessaatti galchanii taan fuudhanii achi galchan. Haadha ijoollee lamarraa qabuun adda bahee jechuudha. Abbaa kiyyaati jetteeni abbama ta'ee hafeefi jechuudha. Ijoolleen kophatti hafte. Isinii galee maaliif jedha namni tokko waa jaalatee bichaa miti kan itti dabalamu kan fuudhu kan waliin jiraatu. Gatii wal jaalate bichaaf miti. Osoo jaalalli tokko jidduu hin jirre illee jira. Walitti dabalamu waliin jiraachuun kama jaalalli tokko jidduu namaallee hin jirre. Kanaaf hin jedha yeroo baay'ee ilmi dhiiraa tokko gaafa dubartii takkatti dhiyaatu uf eeggannoodhaan itti dhiyaachuu qaba. Maal yennaan dubartiin adda itti haasoftuun adda itti sixxuun adda ati waa waliin wanna jettuun bakka onnee ofii keessa si galfataa deemte akka nama kun hin jedhamte uffata kana gizee bishaan keessatti darbitu bar takkaan bishaan jala gadi hin taru. Suutaan bishaan gubbaa irratti bahee uffanni kun bishaan jala gadi tara. Yookaan immoo sooftii yoo bishaan irra buufte takkaan jala gadi hin taru. Sooftii mallaafaan kun suutaan jechuudha bishaan jala gadi tara. Dubartiin adda itti sixxuun adda ati waliin haasoftuun adda itti riilashiinii isii waliin ati oofattuun
qalbii ofii keessa si galfataa deemti. Qalbii sitti cabaa deemti. Sitti hinaafaa deemti. Si lolaa deemti jechuudha. Sigalee adada itti sittuun. Gaaf kan ammoo ati feelingii dubartii tanaa beekuu qabda. Beekuu qabda jechuudha. Ati ilma dhiiraa taatee waan kana beekuu qabda. Isiin tun garam deemarti. Sigalee garam deemarti. Gara jaalalaati moo gara jibbaati. Garam naa wajji deemaa jirti jettee yaaduu qabdaati. Gaaf dubartiin takkasi sittee si waliin qoostee maal jettee ladda kan keeti sittee si barbaaddee yeroo kennitee gisee sitti haasoftu miira bareedaadhaan. Sigalee sitti haasoftu ati feelingii isisanii beekuu qabda jechuudha. Akkasumatti aamiin jettanii fi fudhattee fi taqabbaltee akkuma jaarsaa fi dhiirsaaniitti yookaan ammoo akkuma jaalallee kanatti taqabbaltee waliin dhoqqee bahaara guddaa dhiittee kaatee gaafa kaan maa guyyaa takka wayisi jaaladha siin jette yaani. Bara wanni akkasii jidduu kiyyaa kan kee jidduu kiyyaaf isii hin jiru. Wallaahi maal yaani dura ismata miira keessa galee haasa'e maal yaani haga nama raamitii. Ay baalim kun danda'amullee hin jedhamullee. Ijoollee dhiiraatiif gorsa ijoollee dhiiraatiif hin jedhamullee. Guyyaa duraayyuu akkasiin jenneen hin jedhamu. Maaliif jennaan odoo ati buddeena osoo hojjetiin shiroo wayii dhugdaa hin dhugdu. Ati buddeena taate isiin shiroo taate jechuudha. Gaafa buddeena taatuuf san of eeggannoo gochuu qabda. Nama fedhii isin qabne irraa jechuudha. Suutaan akka xiinxanaadhaa nama seentanii kaatanii gaafa immoo nama keessaa baatan. Gaafa nama seentanii akka fakkeenya nama furuutii nyaateetitti salphatuutitti akkasiin nama seentan. Gaafa nama keessaa baatan ammoo sheexana taatanii jedhaaf keessaa isin baasuu jirra jechuudha rakkannee. Jedhaa dubartiin of keessaa isin baasuu jirti. Kanaaf dhaamsa kun ijoollee obboleeyyan kiyya ijoollee dhiiraatiif. Ijoollee dhiiraatiif of eeggannoo godha. Dubartoonni keessattuu ilma dubartii miidhuu intala dubartii miidhuurra. Alfiinaan gara rabbiin si deebisuun hin beektu jazaasan. Karaa inni saffaree si deebisuun bakka inni saffaree si deebisuun waan hin beekneef cubbuun tun eessaan na tutte garamiin na seente jechuurra osuma cubbuun sun seenin dura dursitee of eeggachuun dirqama. Waan tokko bakka gizeessi kun nama tokko maaluma balleesse maaluma ta'e maaluma badiin kun maaluma rabbiin akkaan nafattana laata jedhe. Rabbi akka kiyyaa miti osoo akka kiyyaati halkan takka sin bulchu osoo akka keetiiti halkan takka nan bulchu. Galuu rabbi horee turee bulee gisee ati dagattee ofirraan beene rabbi sirraa baasa jechuudha. Gisee ati dagattee ofirraan beene jechuudha. Gisee san rabbi sirraa baasa turee bulee beeka. Bulee suutaan. Kanaafuu akkasitti yaada. Fookas godhaa yaada. Gaafa akkasii yaaddanii jettan wanni hundinuu yoo salphaa wanni hundinuu qallaalii. Shamarran illee ammoo of eeggadha. Waa rabbi isin hin jedha. Dhiira isin hin jaalanne irraa sirriitti of eeggadha. Dhiira isin jaalanne jaalachuu irraa tabba goodda kana kan akka gaara kiilee minjaaroo kan akka tullu diimtuu baaleen keessa jirtu san 8 deebuu sii wayya. Dhiira isin jaalanne jaalachuu jechuun. Dhiira iddoo isin qabneef iddoo laatu jechuun. Isin galee. Dhiira bakka kabajaa kan kee hin qabne wajjin kabajaa laatu jechuudha. Gaara kiilee minjaaroo jechuudha. Tulluu malee bahuu jechuudha. Haada nasiyaadha tun. Dhiironni kennallee jechuudha. Gisee ija jaalalaatiin isin haasofnu. Ija jaalalaa san nu bara. Isin galee gisee ija jaalalaatiin isin haasofnu ija jaalalaa nu bara. Isin galee yeroo ija jaalalaatiin isin haasofnu ija jaalalaa nu bara. Walii haa barru. Imbartu dhiirri dheeratuun fidaniiti yoom akka shaayii kanatti danfisanii mataa jala kaanii achitti olaaree malee. Imbartanii maal akka ta'e hin beekan. Maal argachire. Kolfiti sumayyaa.